rahmatullahi wa barakatuh obboleeyyanki ya islaamaa ka addunyaa jirtan hundinuu obboleeyyanki ya oromoodhaa kan kristaanaa fi waaqeffataa salaamtaati ya tabaramteen jirra jirtu ilmaan oromoodhaa kan islaama taatan hundinuu baga guyyaa dhaloota nabii keenya sallallahu alayhi wasallam guyyaa mo'iludaatiin isingee hundi keessanoo kam jirtan fayyaadhaa nagaa xiqqaa guddaan warri naaf yaaddoytanii maalirra jirta maal taati maal dhabanteettanii naa barreessitan hundinii fi bilbiltan hundinuu galatooma alhamdulillah qilleensa irra deebinee jirra hojii hedduu lafarratti hojjetamtuu fi haala adda addaatu ture dhiyaachuu hin dandeenye waa hedduudhaatu ture dhugaa biyya keessa jirturraa fi haala siyaasaa biyya keessa jirtu tana haqarraa dubbannu ta'a qabxiilee sadii hin gadi dhufe tokkoffaa haala yeroo biyya keessa jiru lammeeffaa dhimma finfinneetii fi oromoodha sadeeffaan dhukkuba OPD'oodha kan ODP rakkaa jiru isii sadeen tanarraa bal'inaan dubbachuun barbaadaa jechuudha haalli yeroo biyya keessa jiru ammaan tana tasgabbaadha warri alhamdulillah dachaaneetiin jira gizeen jiru karaa biyya irraa dhufeetti kaniin deebi'e seetan ammallee oromii keessaan jira karaa biyyaan dhufee sanittiin deebine qilleensa Facebook irratti deebine injee malee karasii deebine jechuu xiyyaa miti ammallee biyyuma keessa jirra waan eegallee ta biyya keessa jirtu hanga finnuutti hin dachaanu jechuudha ammallee suma jirra haalli biyya keessa jiru immoo qilleensi siyaasaadha gaariidhaa miti adeemsi jiru hundinuu booraadha keessattuu qalbii oromoodhaa kan hedduu cabsee fi hamilee oromoodhaa kan hedduu daaqe wanni obboleessa keenya Jawaar Mohammad irratti aggaammiin godhamte tan eenyuunuu fudhatamtu miti abbaa fadhee ka Jawaar jaalatus abbaa fadhee ka Jawaar jibbus akka ilma oromootti yoo diina ilma oromoo ta'e malee abbaan fadhee waan Jawaar irra ga'e aggaammee zaalkan keessatti godhamte san haga maayyii xumurasii barruutti jalaa hafuun teenyu aggaammeen san osoo Dr. Abiy irra gaggeeffamtee ejjannoon teenya tanuma aggaammeen san osoo nama biraa irra gaggeeffamtee ejjannoon teenya tanuma aggaammeen san osoo nama biraa irra gaggeeffamtees ejjannoon teenya tanuma saniifuu wanni Jawaar irratti halkan san taasifame ta abbaa fadheenuu fudhatamuu miti duraan dubbanne mootummaan kun dogoggortanii booda Jawaar hidhuu irratti booda waa godhuu irratti booda isar waate jennee duraan dubbannee jirra wauma duraan dubbanneetu irra deebi'e joolloonni garii video garagaraa dubbattanii jirtan ammallee biyya keessa jirra qoma dhiibbannee sodaannee mataa qaqqabannee ganda keessa kaachaa hin jirru jechuudha ammoo as gadi baaneeti kun dubbachaa jirra jechuudha inuman fudhan inuma warri kaan ammoo rakkoodhaan eegas booda biyya keessatti taa'aa jirtu tun adeemsi siyaasaadhaa kan oromoodhaa faallawaadha bareedaadhaa miti fokkotaadha oromoon mataa gaccabsattee jirti qaanfachaa jirti sablachaa jirti xiqqaachaa jirti diinni ambootiin biraa kan saba biraa nutuffachuun ifiif wal bulchuun dhagaan ifiif wal dhagaa'uun danda'an ifiif wal jala yaa'uun danda'an haga isaan wal seenan yaa'aafannu jeen namuu ija banatee nu eegaa jira jechuudha adeemsi jiru kana qulqullaa'uu qaba kun obboleeyyan keenya walii araaramuu qaban kara tokko bakki adda dhayinu hin jiru ija bitaa ija mirgaati abbaa fadhe ta'uu kara hayyoonni keenya beektoonni keenya yeroo ammaatti tokkoomuu qofaan nu ceesisuu dandeessan malee wal afaan gaggaragaluudhaan ifi wal nyaachuudhaan ifi wal kuffisuudhaan ifi wal ajjeesuu hawwuudhaan ifi wal dhabamsiisuu hawwuudhaan kaayoo qabsoo oromoo bara 150ti hallayyaan ayxan malee karaa takkallee nu ceesistan hundi keessanuu yoo wal dhageessan yoo wal jala yaatan yoo mataa walii qaqqabattan yoo waliif amboomtan yoo walirraa obsitan yoo waliif kabajaa kennitan yoo walii ulfina kennitan qofa nu ceesisuu dandeessan nulleen isin dhaga'uu dandeenya kanaaf tumsinee kana tumsu kanaaf tumsinee kana tumsuun karaa tokkoo nu geessitu abbaa dhugaa qabu abbaa roorroon itti galteef ammoo dhaabbachuun yoomiyyuu tajirtu jechuudha wanni halkan san ta'e obboleessa keenya roorroo ga'e dubbanne bira kunne amma obboleeyyan keenya walii araaramaa jiran hawaasni keenyallee walii araaramuu qaba tokkummaan uftutuun ta'itittuu fi tawaartu ta'uu qaba mootummaan kun obbo Jawaar Mohammad ifitti maxxansee yaamee wajjin hojjechuu danda'u qabaata jettu ejjannooti jechuudha wal dhiibuu osoo ta'in ifi wal maxxansanii wajjin hojjechuu qabaa isin hin jenna gaafa Jeneraal Kamaal galchuudha gaafa Jeneraal Kamaal aangorra horu warri maaliif aangorra horee Jeneraal Kamaal irra lolaa ture nuti aangorra baga horeen gaafa inni habuu jan bu'uun qabu jennee lollu hamma eeganni bu'emmoo bu'uu isaatti gammadee mootummaa fi isa walitti deebisuudhaaf dibbee dha'u jirus laalaatuma arkaa jirra jechuudha siyaasaan galiifiitiif olfachuu yaanu karaa tokkollee nu geessitu mootummaan illee Jeneraal Kamaal hin buusina aangorraa isin hin jennee ture diddan ni buustan
ifiifitti khasaaraa keessa seenu jirtanii jechuudha. Mootummaan tun gurra qabaachuu qabdi. Guurii gurraa fudhachuu qabdi. Hawaasa fi dhageeffachuu qabdi. Ummata fi dhageeffachuu qabdi. Yaada ummata fi fudhachuu qabdi. Bal'inaan guurii gurraa fudhattee hedduu dhageeffachuu danda'u qabdi jechuudha. Warra siyaasaadhaaf hayyoota keenya kadhaaba garagaraa kana wali buusee bu'aa girgirii addaatiif siyaasaa isaanii fidachuu barbaadutu jira. Warra tana keessa balaa biraa uummachuu barbaadutu jira. Warra mootummaa tana kuffisuu barbaaduu fi cabsuu barbaadutu jira. ODP'n akka ODP'tti ittiin dhufu ta'a. Qushaasha hedduu keessa jira. In sodaannu biyya keessa jirra nuti. Balaan feetaa dhuftu feetu nu haa hidhan, feetu nu haa ajjeesan, waan fadhannu irratti haa dhufu malee dhukkuba isaan keessa jiru takka takkaan gadi himnaa jechuudha. Akkuma ala teenyee dhukkuba shaneedhaa himaa turretti arra dhukkuba ODP keessa jirus takka takkaan himnaa jechuudha. Wanni sodaannuuf takka hin jirtu. Qabsoon ta'u ummataati. Ummataa jecha dubbanna. Ummataa keenyaa jecha galii cawumsaa keenyaati. Qabsoo abbootii teenyaati. Qabsoo obboleeyyan keenyaati. Qeyroo fi lubbuu dargaggeeyyii hedduutu itti dhume warra tana keessa immoo siyaasaa fi milkeeffachuuf deemuu fi ergama diinaa fudhatee deemu akkatti milkooyne dhoorkuu ka dandeenyu yoo dhukkuba bakkayyuu jiru quba katti laannuu dandeenyuu fi dhukkuba san hooquu dandeenyu qofa. Tanaafuu dhaamsi keenya mallee hawaasni keenya abbootii gadaa gandayyuu keessa qabdan dhageeffadha. Hayyoota keenya walitti araarsuu irra dalagaa. Garaagarummaa bal'attee qilleensa bantee jirtu gama tokko deebisuu irratti hojjedha. Walirra bobboorra wal caqasu amma akka gaafa siyaasaan wayyaaneen biyya hooggantuutii miti. Akka gaafa kan teenyee walirra bobbaanuu san hin taatuma. Eegaan dhufeen arge. Mootummaan tun haa toltu haa badduu ta Oromooti. Ilmaan Oromootu harkaa qaba. Caasaan jirtu tun hundi. Arra akka kaleetti walirra bobboo fi walirra duuluun karaa tokko nu geessitu. Wanni tiraa irrina jiru walitti himu, fokkina jiru wal garsiisu, laafina jiru wal jabeessu. Karaarra wal deebisuudhaan deemuu qofaatu nu baasuu danda'a malee wanni biraa takka illee nu baasuu dandeessu takka hin jirtu. Yoo nuti ifiif ka wali kufnu taate, yoo nuti ka ifiif wal kofalchiisnu taate, yoo nuti ka ifiif wal irra tufnu taate, yoo nuti ka wali ifiif wal arrabsinu taate arra mootummaa qabanne, yoo nuti caasoo ifiif ka wal dhooynu taate hogguu nuti lameenuu lafa dhooyne kaka'ee aangoo tanarra bahu taa'u Allahi kalli rabbi haa beeku. Tanaafu mootummaan obbo Jawaar Mohammad fitti maxxansaa wajjin hojjedha. Hanqina qabdan, irrina qabdan, ka inni isin komatu fudhadha. Irrina yoo qabaachuu baattan isaa wajjin hulaa cufadhaatii walitti hima. Gadi baatanii hammeenya keessanii fi lola keessan nuun dhageessisina akka Oromootti nuti. Hin barbaannu isinirraa dhaga'uu lola keessan. Akka ummata Oromoo qalbii nu cabsitan. Akka ummata Oromoo hamtuu hamilee nu xulxan. Hulaa walitti cufadha. Abbaan moo halkan san leelii san bilbilee Jawaar irratti waan san yaada. Haga maayitti wanti san bahuu danda'u qabdi. Ilaa maayitti jalaanaaf nu jechuudha. Ilaa maayitti bahuu qaba san. Ilaa maayitti. Tachi alaammoo Oromoon harka wal qabattee obbo Jawaarii fi Dr. Abiyyis obboleeyyan harka wal qabatanii Jeneraal Kamaaliif warri kaanis harka wal qabatanii deemuu danda'u qabna. Akkasiin hulaa cufadhaa waan walitti himtan hanga quuftanitti wal arrabsaa hulaa cufadhaa yoo feetan. Gadi baatanii uummata Oromoo kana hamilee hin cabsina. Uummata Oromoo kana akka bititti kofaltuun taasisina. Isin warri ija teenya jennee isin laallu hulaa cufattanii yoo walitti himuu hin dandeenye, harka wal qabattanii yoo jiyaa'uu hin dandeenye, harka wal qabattanii wajji hojjechuu yoo hin dandeenye, dhaloota keenya wal dhufuuf ifii wal nyaachuudhaan akka aangoo walirraa fudhachuu dandeenyuuf ifii wal nyaachuudhaan wal kuffisuuf akka hojjechuu dandeenyu barsiisuu jirtan malee tokkummaa barsiisaan jirtan. Tanaafuu wal dhagayaa isiniin jennaa jechuudha. Gurratti isin calawu. Lammeeffaa arraan tan akka gaariitti Finfinneedhaa fi Oromoo irraa hin dubbadha. Sadeeffaa dhukkuba OPDOdhaa kan ODP cinqu jiru irraayis akka gaarittiin irra deemuu ta'a jechuudha. Finfinneedhaa fi Oromoon walumaa hin beeytu. Hayyoonni way beeyna jettan yoo dandeettii qabaattan Oromoo fi Finfinnee koottaa wal barsiisa. Oromoo fi Finfinnee wal hin beeytu. Oromoon Finfinnee keessa jirtu hin jirtu. Lakkoo isan baanu beekenna. Lakkoo isi maal godha miliyoona 50 minuuti miliyoona 60 jechaa ooluun bu'aa takkan qabu. Finfinnee keessa wanni deemu jira hundi ta Oromoo mataa qabachiistu. Finfinnee keessa wanni hojjetamu jira ta hamilee Oromoodhaa daaytu. Taakkala uumaa ammallee aangorraa ka'u qabaa wanniin anjee ejjennoo godhadhuuf ammallee taakkala uumaadhaan gurgurachuu jira. Kunoo Finfinnee keessa nu gurgurachuu jira. Lafti Finfinneedhaa ta ilmaan Tuulamaa dhumte
ummata biraan lafatti jaarrachuu jira dachii khagurratee itti bobba'u jiru ummata biraati khafooqii irra jaarrachuu jiru ummata biraati khanaggadarra jiru ummata biraati khawaa hundarra jiru ummata biraati joolleen boolee bulbulaata na yoo dhayxanii laalta aan qaamaaniin dhaqee laale warri alaa dhufee laale hundinu ni qaanfatta boolee Mikaa'el tana keessa joolleen mana tokko keessa nama 20 nama 15 fi nama 30 rafti yoo taakkala bira dhaqanii dachii gaafatan ittiin kannu inni modeela ta'eetuma magaalaa keessa deemuu malee waan magaalaan tun itti jirtu takka quban qabu taakkala uumaadha warra akka Oromoon dubbii Finfinnee keessa deemu jirtu mootummaan tun akka huftu Oromoon fincilaaf akka qophooytu gaasuu barbaadutu yakka taakkala Finfinnee keessa gaggeessu jiru kana dhooysaa jira taakkala uumaadha lafa gurgurachaa fixaa jira Finfinnee keessatti caasaa isaa adda addaatiin boolee bulbulaadhaa fakkeenyaaf qorichoo jaaniin namichi dachii akka qiixaat fi shumburaa ooruu saati hoomishatetti ganama galgala gurgurachuu jiru jira qorichoo jaaniin Naayiroobii irraa dhufe caasaa taakkala uumaati isaaniitu aangorra kaa'e isaatu dachii tana ganama galgala gurgurachuu jira boolee bulbulaatana rattaa jaanii akkanumatti rattaa jaanii dachiin akka jirtu kutte hin jirtu hin qabda waa takka Finfinnee keessa irreecha dhuftanii amata tokkotti amata tara takka Finfinnee keessa dhiichisuun bu'aa takka hin qabdu bu'aa takka abbaa biyyummaadhaa waan biraa irratti wal fixxanii waan biraa irratti walirra yaatanii waan biraa irratti wal nyaatanii lafa Oromoodhaa tayaa'iin tun irra kaatee dachiin tun irra dhumachuu jirtu khaganamaa galgala dachiin mataramtee kan nuuma jirtuuf ummata biraati Oromoo wahuma takka keessa jirtu kadhattuu deddeemtu sirifachiisa ummanni Oromoo kun gizee agarte wahuma takka keessa jirtu Oromoon tanaaf Abiyyiin komaddoonna tanaaf ODP'n komaddoonna tanaaf namni miidhaan komaddu taakkala uumaati aangoo bakka tanaa itti kannan bakka tana kataa'u jiru isaatu hojjechuutti hin jirre caasaa isaatu waan badiitti jira isaatu chirraa koo qaba maaliin jaan tanaan Abiyyi dha'uu hin danda'u tanaan ODP dha'uu hin danda'u kaniin cafaquu qabu abbaa aangoo qabu kana isa abbaan Finfinnee bulchu jiru inni ka modeelaatti olii gaddeemu dirreen dachiin Oromoodhaatu hundinuu ciramtee akka kees midaalitti kadachii tanarra naggatu jiru kadachii tana gurgurachuu jiru kadachii tana oofu jiru akka jirutti ummata biraati akka jirutti dhiigaa sikka waan Oromoo irratti dachiidhaan ta'u jirtu Oromoon ammallee tanafaarraa dubbadha tanafaarra lola yoo dhugaa qabaatan jechuudha joollee ammaan tana ari'u jiranii jira yoo joolleen Oromoodhaa xiqqoo dachii qabatte qorichoon dhufe boolee bulbulaa tana qorichoo dhagay taakkala uumaa biraan gayaa ni dhageeffata ni beeka ansi jalaa nafu gaafaan ala jiru sumarratti bobba'u jira bu'ee aangorraa sinjee ammallee aangorraa bu'uu qabda taakkala uumaadha hattuudhaati dachii Oromoodhaa ambaaf gurguru jirta lafa Oromoodhaa warra gurguru kana tuqutti hin jirtu ergaa meeqaatamii siggee waa meeqaa si saaxilamee jira waa meeqa godhaa jirta godhutti hin jirtu akka naman dhageenye gurra duuchattee moodeela fakkaatteetuma faashin shaw nu garsiisu jirta ayyaana irreechaa tara takka amatarraa Finfinnee keessa kabajnuu fi cawumsa jennee Finfinnee keessa tara takka caceenuu kun lafa teenya abbaarra nu godhuu hin danda'u abbaan lafaa nu jechaa dachii dhiitaa ooluun bu'aa takka hin qabdu abbaa dachii ta'uudhaaf dachii irratti mana jaarrachuu danda'u qabda abbaa dachii ta'uudhaaf dachii irratti Oromoon Finfinnee keessatti mana keessa nama 5 fi 6 nama 10 fi 15 galu jirtu tabakka galtu dhabdee karaarra galu jirtu hundinuu dachiin isii mataramtee kannatte goojjoo irra jaarratee jiraachuu danda'u qaba yoo qabaatee fooqii irra jaarrachuu hin dandeenye godhaan jirtu boolee bulbulaa tana qaamaan bakkaan dhaqe qorichoo dachii takka kataaratti hisaabaan gurgurachaa jira jechuudha rattaan namichi jaaniin ganamaa galgala gurgurachaa jira xilaahun namichi jaaniin ganamaa galgala gurgurachaa jira dachii tana akka waan dhuunfaa isaaniitti yoo joolleen Oromoo qeerroon boolee Mikaa'el takkaayis boolee bulbulaa irraa dheeyxee lafa dachii bilaash teessu tatuulama irraa ariyan ta ilmaan tuulama irraa oofan tana dheeyxee joolleen Oromoodhaa irra jaarranna jennee mitara qabatte poolisiin taakkala uumaa dhufe joollee ariya qorichoon dhufeeti meetiree hisaaba dhawa rattaan dhufeeti maallaqa fuudhaa
xilaahun dhufeeti hirratti isaa badhaa fi dhumatte waa takkan qabdu ijoolleen Oromoodhaa lafa as keessa hin jirtu maaliif cal jannati wanuti eenyuuf jedhanna tun ODP miti tatti komatamtu taakala has to go taakalan deemu qaba bu'u qaba taakalan warra taakale waan inni godhu jiru kana wajji qoodmee qabu takka warra taakalan nyaachisu takka caasaa taakala ka fayyadamoo ta'eetu taakaleef morma dabale dachiin Oromoodhaa Finfinnee keessa dhumatte taakala waan biraa jira yoo dhuftanii agartan gaafadhaa ijoollee boolee bulbulaa agartu gaafadhaa ijoollee boolee Mikaa'el galtu yoo warri Finfinnee keessa jirtan jiraatan ijoolleen Oromoodhaa dhaqaa laala dhugaan jirtu tana taakala uumaadhaa Finfinnee bulchaan jiru wanni inni bulchaa jiru maal akka taate we don't know wannummaan inni itti jiru caaseeffaman qabu waa takkan qabu warri inni karaarra kaayyate qabu kifla katamaarra taa'e kun hundinuu dachii isaaf chabachabu jira jechuudha. Inni akka Dr. Abiy gaafa kan president mo prime minister ticha biyya Arabaa makiinaadhaan qabee deemutti inni ni sarraan tana intala Washington DC mo marre irraa dhufte inni nis makiinaadhaan qabee na deddeema. Fashion show copy wahuma Abiy godhu copy godhanni waan biratti jiru. Angorraa ka'uufiin ta'an maqaatti dhagamtee jirtuuf laalaa dachii Tuulamaa dhabee jira laalaa dachii Oromoodhaa dhabee jira. Taakkalan uumaadhaa Amaara sodaata naftanyaa sodaata dachiin akka jirtutti Amaaraa fi naftanyaadhaaf jara duraan lafa fudhate akka jirtu kan namaaf jirti dhumatte taakkala uumaadhaa dalagarra nuu jira jee warri dibbee dhawu warra booda Oromoon gizee lafti dhumatte mootummaa tanarratti akka kaatee finciltu barbaadutu taakkaladhaaf tumsa maaliif badii warri mootummaa tana kuffisuu barbaadu badii warra dalagu jiruuf harka dhawu booda Oromoon gizee badii garte ummata kanarra kaati mootummaa tanarra kaati jaarmee kanarra kaati mootummaa tana kuffisuudhaaf warra ODP keessaa badii dalagu jiruuf harka dhawu warri badii barbaadu taakkala uumaadhaa lafa ilmaan Oromoo irratti miti lafa Oromoo tan Tuulamaa irratti roorroo oofaa jira caasaan isaa hundi lafa gurgurachaa jirti tanaafuu dhiiga Oromootiin qabsoon tun waan lafa wanta manoota jaarame hireen finne fixee jira war dhaqeetiin laalee jirani manoota jaarame khayaa'in irra kaate sanii fi kan biraa hangan dhumini taa'u jira malee manni dhume kaan hiramee dhumee jira yaa akhi dhumee jira manni hiramee dhumee jira hundi taniifuu taakkala uumaadhaa aangoorraa bu'u qaba ammallee hin taane taakkala uumaan jagnaa jabdu akka Adaanechisan barbaanna laal dhiira ija barbadaa ministara galii Adaanech takka Adaanech dhiira kashlabbeerra dubartii hadheeffatte takka Adaanechisan ministartitti takka siisan barbaanna nuti Oromoon amma tabbaa feeten sodaanne ta guyyaa torba dalaytu ta hujiidhaan waa agarsiistu takka Adaanechisan nu heddummaachuu jira dhiira kara biraa eegee lulultee deddeemtuura taakkala uumaa dachii Tuulamaa fixee gurguree warra gurguruu wajjin dachiin Tuulamaa dhumtee jirti Finfinnee keessatti Oromoon biizinasa keessan jirtu warri biizinasa gaafate hundi hayyamni kan namuutti hin jiruuf warri dachii gaafate dachiin Oromoo taanaan ati siin kannamtu ati biizinasa importer exporteraan taayennaan laayisensiin siin kannamu uummanni nu booyu jira warra baatii sadii as keessa laayisensii baafachuudhaaf taakkala bira deddeebi'u jiru jira hoteelarra deemaa warra baatii shanii jaabiyatan keessa deddeebi'u jiru jira dantaan Oromoodhaa waajjira Finfinnee kan taakkalan hoogganutti hin dhumattuuf wannummaan takkan taatuuf Oromoo waraqaa irraa fuudhaniituma ka biizinasa faabrikaa banuu fadhuus ka waan fadhuuf siif dhumatti janiituma irraa fuudhan haajaan ka dhumachuu jirtuuf ka biraatiif keenya niiraa gizee fixate lafa baqaa karraa dhufe deebi'aa jechuudha hoteelaan niiraan irraa dhumti lafa baqaa deebi'a mana daabboo banuu fadha daabboodhaaf dachiin ka kannamtuuf ka biraati keenya niiraa gizee fixe mana irraa dhufe deebi'a kannisa horsiiseeti deema ala itti eksporti godhuu baraba tana gaafata inni ma kannisni ni dachiin ka kannamtuuf ka biraati keenya niiraa gizee fixe karaa lafarraa baqatee deebi'a jechuudha maaliif niiraa lafa quuliidhaa hangam qabatee akka biyya tana dhufu namoonni beeytanii jechuudha warri kaysaafuu biyya alaa jirtan waa gaafata kiraafi bakki buluufi wanni nyaatu niiraa harkaa fitti nooliin karaarra deddeebu niiraa harkaa fitti nabi nafaas jee kuulii isaa deebi'ataa jechuudha Oromoo kana dadhabsiisu jira taakkala uumaadhaa biyya alaati
Oromoon biizinesi irra seenneettee biyya tana dhufte hundi akka biyya alaa deebitee mootummaa kanarra finciltu mootummaa kanarra dhagaarattu mootummaa kana jibbitu mootummaa kana balaaleeffattuuf gumaachi taakkala uumaa godhu jiru layyoodhaa miti taakkala uumaa double agentiidha. Taakkala uumaadhaa dantaa Oromoo dura dhaabbachuudhaan warri laayisansii gaafachuuf biyya tana dhufee biizinesa keessa seennee jedhee dhufe hundi niiraa dhadhaawatee akka asii deebi'ee mootummaa tanarra dhagaaratu. Kataasisu jiru taakkala uumaadhaati. Taakkala uumaa warri biraa fudhachuu jira. Wahuma wayyaaneen dalagu jirtu himuun nama dhiba. Wahuma isaan godhu jiran mootummaan hin beektu irra guddaasaa. Hin beektu mootummaan jarri aangorraa deemee wahuma isaan itti jiran hirifatta gulaalte. Samaaluma jira uummanni keenyatti. Idda waan biraarra namni keenya kun wallolu maaliif walta'ee waan kanarratti hin qindeessine jireenya Oromoo jijjiiruurra maaliif hin jijjiirre lafa Oromoodhaaf kan nurra maan jijjiirre Oromoon akkaataa manatti ijaarratturra jijjiiruu maan jijjiirre Oromoon akkatti diinagdee keessa seenturra jijjiiruu maan Oromoon akkatti barnootaan ceeturra dalagummaan maaliif hayyoonni keenya kun waliigalee Oromoo tana hiddaqan qabachiisuu irratti hin hojjannee as deebi'anii wal nyaatan jettee gisee ilaalte hundinuu man'aama sittaati jechuudha hiikaa biraa sii kanniti kufaatii biraa keessa hiiqaanfatta. Wanni Oromoon Finfinnee ta'u jirtu Finfinneedhaa fi Oromoon maqaa wal beekan malee qaamaa qalbiidhaan waliin barreen madura. Finfinneen lafa tuulamaatti deebi'uu qabdi lafa Oromootti deebi'uu qabdi lafa Oromoota dhugaatti deebi'uu qabdi. Yoo san ta'uu baatti abadan OPDOon dhukkubsattoota akkanaa ka OPDO keessa ciisan warra amala bakka lamaa sadiin ablee nyaachuu baran warra kana hangaf keessaan qulqulleessinetti abbaa biyya tana ceesisu taateetti fufuunsi anna duunatti mul'achaa jiru. Si gaddisiisa wanni Finfinnee keessa deemu jiru. Ta magaalaa biraatti dhiisi. Ittiin dhufa takka takkaan. Akkumaan ala taa'ee dhugaadhaaf falmaa turetti ammaas biyya keessa taa'ee dhugaadhaaf falmuun kiyya xiqqolleef booda deebi'uun teessu. Sirrooytuu fi sirrooyta sirraa hubattu allayya seenta. Wanni walii goonu takka hin jirtu. Oromummaadhaaf hojjettan Oromummaaf hin hojjedha. Ushururuun tana keessa jirtu hin jirtu. Taakkala uumaadhaa wanni mudhii qabannee dantaa Oromoo gurgurannuuf hin jirtu. Taakkala uumaadhaa lafa Oromoodhaa chabachabaa jira. Qorichoo faadhaa wajjin, rattaa faa wajjin, xilaawun faadhaa wajjin jachi chabachabaa jira wanti taakkala uumaadhaa. Warri dachii inni chabachabuuf silaa Oromoof illee dachii gurguree gaarii bara. Oromoof miti. Warra Oromoon ta'in Oromoon ni shakkamti dachii ittiin gurguramtu. Achi deemeen nu dubbata yaani. Ha Oromoon ta'iniif chabachabama. Lafti Oromoodhaa qottee jirti. Dhaqaa laala. Warri boolee Mikaa'el jirtanii fi boolee bulbulaa jirtan hundinuu dhugaa jirtu tanaaf gadi baha ragaabaa warri sodaattanii waa hunda jirtan faayila hedduutu nu harka dhufee jira akkoordingilii saaxiluutti fufnaa jechuun mallee if boodan deemu tun sagantaa teenyata saaxiluutti wanni sodaannu takka hin jirtu taakkala uumaadhaa aangoo gadhiisuu qaba qorichoon hidhamuu qaba rattaan hidhamuu qaba xilaawun hidhamuu qaba uummanni kun warra mana 7 fi 8 Finfinnee keessaa qabu warra dachii Oromoodhaa gurguratee ammallee gurgurachaa jiru jechuudha. Ammallee aangoo mootummaarra eenyu kaa'ee taakkala uumaadhaa kaa'ee tana sirriidhatti hubachuu danda'uu qabnaa jechuudha. Sirriidhatti bitamee jira taakkala uumaadhaa bitamee jira dhibbarraa dhibbatti taakkala eejentii garagaraati tarkaanfiin barbaachistu qaamni ilaaluu irra fudhadhaa isin hin jenna isin hin geenye nuti. Dhukkuba OPDOdhaa kan ODP cinqaa jiru. Dhukkubni OPDOdhaa beekamaadha. An OPDO duruu hin amanu. Biyya alaatiin taa'ee jechaa ture bara. Ammallee namanu. In amanu. OPDOon dhukkuba babbadaa qabdi. Qaama ODP keessa dhukkubni kun hedduu bal'atee deemaa jira. Hanga dhukkuba OPDOdhaa ODP irratti akkan dabarre dhoorkuu hin dandeenyetti hoggansi ODPdhaa waajjirri ODPdhaa fi hoggansoonni ODPdhaa biyya tana ni ceesisan ta'ettu shakkii guddoon qabaa jechuudha. Maali dhukkubni OPDOdhaa? OPDOon aantummaa sabaa kan qabdu arrabaan hojiidhaan miti. Warri gubbaa irra jiru Dr. Abiy, Lammaa Magarsaa, Obbo Shimallis akkasii sadarkaarra warri jiran dhugumaan uummata kanaaf hojjechuudhaaf carraaqaa jiran. Tana argeetiin jira ragaan ba'a. Warri isaanii gajjiru immoo garee sadiitti addeeramee jira. Garee hojii laaffisu, garee nama fufachiisuu fi garee dinagdee ari'u. Dhukkuba badaa
akka aangoontu waan borurraa fuudhamtutti iflaaluudhaan ODP keessa ta'anii warra maallaqa ari'uu jira maallaquma dalagaa godhate warruma nama mufachiisee ODP irra nama kaasuutu jira namuma mufachiisee ganamaa galgala dalagaansaa namuma mufachiisu ODP tan akka namni jibbu taasisu dalagaa godhatee onni inni jiru minda nyaachuu jira bara caafeeffama keessa jira aangoodha qaba dalagaan inni jiru immoo akka jirutti OPDO tana akka ODP tana akka namni jibbu taasisu kaan ammoo hojiidha laamsheessa waajjiraa keessa taa'e zeeroo godha hojii dhukkuba gandummaatiin warra miidhamee jira warra bitamee jira warra dantaa aangootiif mufatee oodee jiru jira kunutti walitti deebi'ee ODP caafeeffamee qabee taa'u jiraane jechuudha akka Shimallis akka fedhetti hin daleene jara kanaa hudhee ta'an akka Lammaan akka fedhetti hin daleene jara kanaa hudhee ta'an akka Abiyyi akka fedhetti hin daleene jara kanaa hudhee ta'an karaa sossootuun qabdu jechuudha jarri isaan hojjechiisuu irra ifii hojjechuu seenanii jechuudha dhukkubni badaan OPDO'n harkaa qabdu tana hawaasa keessa gadi bu'anii hojjechuutti hin jiran hundinuu waajjira irra teessee hojjetti ummanni gadi bu'ee ummata isaa keessa taa'ee hin hojjanne akkamitti ummata hoogganuu danda'a filmaata as deemuun akkamitti mo'achuu danda'a dabballee qabanii mana keessatti nama 3,000 fi 4,000 fi 5 leenjisuun Facebook kana gubbaatti nama 2-3 kasidee garu qabaachuutu irra caala warri maduratti ODP deeggaru hundi wanni ODP garagalaniif tokko ka dhugaa qabu jira tokko ka dallanee jira tokko ka mufatee jira ODP waan silaa hojjechuu qabdu hojjechuutti hin jirtu jechuudha dadhabina guddaa badaa keessa seentee jirti hadooddiin isin awwaaniin harka keessaa dhugaan harka keessaa ODP irratti OPDO fi ODP'n afaan malee gurran qabdu duudaadha ODP'n gurrisii duudaadha hin dhageessu Uno biyya keessaan taa'ee sitti mujjira bara biyya keessaan taa'e OPDO'n afaan qabdan malee gurran qabdaniin isiniin jechuu jira bara afaan ni qabdan gurran qabdan duudaadha hin dhageessan gorsa hin dhageessan iyyansa ummata hin dhageessan anaalala ummata gurran qabdu ODP'n gurran qabdu duuda gurri keessan osoo gurra qabaattan immaa waan namni isin komatu irraa sirreessitan warri achi keessa jiru warra dantaa sabaa dursuu irratti wal morku jiru miti warra dantaa aangoo isaa dursuu irratti caasoo walii qabu jirutu ODP kuffisu jira wanni ODP kuffisu jiru tana wanni walirra diddimuuf takkan jirtu jechuudha qaceeltu ni qaceelta qaceeluu baattu alla jedheeta Oromoon filmaata hedduu horachuu qabdi qabaachuu qabdi ODP komachuudhaa fi ODP balleessuu fadhuu waladda nuti warra ODP fi hoggansa ODP dhaa ka carraan Oromoo harka kufe kana akka sirrooytu barbaadu akka balduu miti osoo naa taate akka badduun godha carraan qabnu immoo dhufeetiin harkee jira jaarmeeyni as jiru hundi warri biyya dhuftan harkatanii jirtan hundi hoteela taa'ee nyaachuu jira malee waa takka harkaan qaban tatiqqoo caaseeffamaa harkaa qabduu fi tatiqqoo waa takka illee harkaa qabdu ODP ma OPDO ajooftuu tan isummaan tunuu ifiifuu aangoodhaanii aangoof gandaan xaxamtee jirti aangoodhaaf qeedhaan xaxamtee jirti ifi anaatu bakka pirezidantii ta'uu qabaa fi anaatu bakka maarree ta'uu qabaan hinaaffaadhaan caasoo waliin dhooytee dalagaa dalaguutti hin jirtu teessee dalagaa laamsheessu jirti wanni isin itti jirtu tana isinirraa gadi hin qabadhu jechuun yoo sirrooytan sirraa waliif dalagu wal caasoo waliin dha'u jirti ODP'n ifiif dhukkuba badaa ifiin Tigreerraa barte yoo jiraatte ifi wal kuffisu dhukkubni isin wayyaan irraa baratte yoo jiraatte ODP'n muuxannoon isin muuxeeffatte yoo jiraatte dalagaa irra taa'anii dalagaa laamsheessanii miila wal jalaa xaraganii aangoo obboleessa jeestee aangoo irra qoruu obboleessa kuffistee aangoo irra qoruu gamaa saniin wal kuffisuudhaaf deemaa jirti jechuudha no kun dhiiga Oromoo ka bara 150 as geesse qabsoon Oromoo ODP'n OPDO'n qabsootana hoggantee Oromoo ceesisuu irratti
qooda qabdi warri joo sobaa jirtan nuti OPDO dha miti qabsootan hogganee galman hungeesse namootatu qabsoo hoggane Lammaa Magarsaa qabsoo hoggane Abiyyi Ahmedii qabsoo hoggane qaama jijjiiramaa tiim Lammaa jennuun sanaatu qabsoo qabee masaraadhaan shufeera ta'ee geesse qaama aktiivistii ala jiru fi keessa jiru wajjin walii galanii Juwaaris dabalatee namoota biraatis dabalatee aktiivistoota xixiqqaa fi gurguddaa hunda dabalatee warra waan kanaaf falmu hunda dabalatee qeyroo wareegamtees dabalatee qabsoon akkasitti fiin qabaate dhugaan jirtu tanarraa walirraa irrisuu fi walii da'uun taatu akka OPDOtti miti akka Oromootti seenne masaraa qooda immoo as baatanii qabsootan abbummaadhaan fuutanii qabsootana masaraan geessanii Oromoo hoggansa cawumsaarratti mataa taatanii deemuudha akka jaarmaya fudhattan san keessa immoo qaama biraa keessa neexanii deemuurratti eegalli bareedaa eegaltaniiti Jeneraal Kamaal faafitti daatanii if keessa baasu Maamad Adamoo faafitti daatanii if keessa baasu amma Maamad Adamoo if keessa baatanii OBN maali wanni boqqolloon deddeemtu tun miidiyaan deddeemu kun ushaasha gaarbeecha Facebook keenya kanan geenye jechuudha wanni achi keessa jiru deemaa fi hojjetamu jira hundi tanama jibbisiistu hin qabnu jechuudha miidiyaan tokkichi nuti qabnu OMN'dha tuqama saatillee kam nuti barbaanne dhugaan jirtu tanu wamma fadhe saaxilu abbaa fadhe wallolus abbaa fadhe saaxilus dantaa Oromoo irratti kaganama galgalaniin dalaga jee karaatti fakkaateen dalagu jiru OMN'dha qaboqolloo kun gabaasa kijibaa adeemsa kijibaa malee hujii sila akka dhaabaattu akka mootummaattu waan dalagu qabu waan sila war OMN'n dalagu jiru falmuudhaaf furu onneeun qabu OBN kun onneeun qabu war ana masila OBN irratti laafina godhani OMN waan dabarsu yoonaan taane waan sam abbaa waan sam dabarsu jiru wajjin mormis seene yaada xiyya moofachiisu irratti fi yaada xiyyaan caalmee argachuu irratti dalagaa bar Oromoo bayyanachiisuu jaamti tun wal morkuun jaamtu inni onnee sanuun qabu jechuudha ganaa gisee OMN harka irratti albaacha OBN nica maaliif boqqolloodha gaarbeet wanni gandaan jaaramte akkanuma taati wanni amma OBN harkaa qabdu hundi waan gandaati wanni isiin deemtu waan gandaa wanni isiin dabarsitu waan gandaa wanni isiin ooftu waan gandaa waan Oromoodhaati miti teeyatteeti mootummaa kanarra nama kaasuudhaaf dalagu jirti OBN caafeffamasiiti immoo yoo laalte ka mootummaati hin harkan duudaa dhagaa gurri duudaadha hin dhagaan gurraan hin dhagaan namni gisee Maamad Adamoo maa buustan jaan gandummaadhaaf Maamad Adamoo maa buustan jaan an ganda xiyyaa Maamad Adamoo maa buustan gisee hin jiru ganda xiyyaa miti achi dhumata Jeneraal Kamaal maaliif aangorraa buustan gisee hin jiru wayi ganda xiyyaa haqa qabaafiin maa aangorraa buustan jaan hin dhageessan gurraan har'a wanni isin gootan hundi garagaltee isin irratti rasaasa qoree irra gattaa'uun ta'an ta'ee isin waraanu jirti jechuudha maaliif badii isin hojjechuu jirtani gurraan dhaga'uu diddurraa Maamad Adamoon buusinaa isin hin jenne isin kadhachaa diddan ni beeyneettanii laaqqattan OBN zeeroo deebistanii ifiifis baxxaqtaatan Jeneraal Kamaal hin buusinaa isin hin jenne hibuustan yaa'ii keessa hojii seentan ammallee isiniif dhaamnaa jechuudha Jeneraal Kamaal wajjin morkii hin barbaachisne keessa waliin hin seeninaa jennee isinii dhaamnaa jechuudha akkuma gaafa Juwaari isinii dhaamaa turretti Juwaarillee morkiin taane keessa wajjin seeninaa ifitti maxxansaa wajji hojjedhaa wal qabadhaa Lammaan Abiyyii fi Juwaar adda bahuun taan dhandhaarraa sadeen qabsoo Oromoodhaa bilisummaa Oromoodhaa nuu affeeluu dhandhaarraa sadeen keessaa tokko irrisuun hin ta'u ammallee ejjennooti ammallee akkasit deema Jeneraal Kamaalillee ammallee walitti hin bu'inaan dhaabbadhaa walirraa yoo tokko karaa badee jalan badinaa wal deebisaa hobo wal dubbadha karaarra wal deebisa yoo dhugaatana wal dhageessan qofa kursiin isin irra teessanillee mismaarri irraa xiqqaachaa deema yookiin wanni isin gootan hundi mismaarri hundutti isin dhumu jira hin agartan isin bakka irraa dhawamu jirtan hin agartan isin keessa taa'ee warra isin irra dalagu jiru jira nuti ni garraa bara anamma qabaatii lameen as jirutti hedduun argu jira waan isinitti jirtan hunda saniifuu jaarmaa kana hireen Oromoon qabdu akka jaarmaatti caafeffamni gaariin ammaan tana jiru kabiyya kana ceesisuu danda'uu fi fiinxa baasuu danda'u jiraate ODPdha jaarmeenni biraa hundi maqaadhaa jira malee caafeffaman qabu waan ulaagaattiin dalagan hin qabu kaartaattiin bulchaniis hin qabu wahuma takkaa osoo biyya bulchiyanitti kannanii hin bulchu dhugaan jirtu tana jaarmeen hundi yoo kaganaa gaa
جوار محمد حارت جاري أسيم به قافس ولي الله خام جرو خنون دمو وننك أبو يوبي يبول شيء تتخني تيو خقبتي ديمو دندوني وانتنا بولو لا أنغو جرامله أكتر بولشان في وان تبولشان وان سلابي تتكبول تيمبول تودا سجنتات تيمبي يبولشان خدي متاني نكابنا خقبو ODP مخنا مو خيسة تاعك غري دان أنا تو بكتانا كابتشو كاب أنا بريزيدنتي تاو كاب أنا تو واجر ODP تجافة ما تاو كاب أنا تو مارة تاو كاب أمالي فين بكتانا الراخي أمالي فين بكتانا الراخي أمالي فين بكتانا الراخي أمالي فين بكتانا تاينين OPDO تا جيسو جرتو مالي في مني خينيا بولي بلبلا خيستي لفك أباتي جارجون دن دينيا تيتو واونك أبدا أنغوف تاو جرتا مالي مالي في مني خينيا دري روا خيسة مجرا الراوك وانك أبدا أنغوف تاو جرتا مالي مالي في مني خينيا لفا وانتا خيستي مالتا الراوك وانك أبدا مالي في مني خينيا مالي في لفتي خران غارم ولا تاتا كاتو أمتا أغان لما مغرسا أمتا ميكادورا خاي إلا أماتي خران انتوليني الراوك وانك أبدا مالف خرام براتولي خران أورومودا خرام بادية أورومو كن هندينو أرلي ألفنا مغرا دربا الراوك وانك أبدا أكمتين أبوليسا ندرو جروخانا جاسود أن تهي أن أنغوساك أبدا اتغافة تماتهان تأرلي ODP مچيسيتي أريو جرتو يجو وكمني بدان ODP نمان ترديمو جرتو إفراق الكل سايس نينجان لكوبخانا وكوبخانا قبرا إلا جلات إفراق الكل سايس warra ODP keessa taa'ee caasaa jaarratee gubbarraa ilaa jalaatti hokkara ummata naqu jiru jira ummata balleessu jiru jira ummata jeequ jiru jira caafeeffama isaa kanuma taa'ee ablee muratee bakka niiraan jirtu irraa waa muratu jira ammaas hey muriga taa'eetuma niiraa guuru dalagaansa akka nama gaagura keessa deema baasutti taa'eetuma ablee qabatee niira guururra taa'eetu jira jechuudha angawaan mootummaa keessa jiru taa'eetuma akkuma nama gaagura keessa niiraa guurutti naasuu takka malee taa'eetuma niiraa guuruu jira jechuudha kun dhaabbachuu qaba gaafiin nuti Oromoon irra walaasa'uu qabnu akkamitti aangoo walirraa fudhanna ta'eetu osoo hin ta'in akkamitti ummata keenya gadadoo ama 27 keessa turanirraa if dura akka caan taasisna akkamitti haati Oromoo tamiilaan deemtu akka kophee harkattu taasisna akkamitti karaan Oromoon irra bobbaatee galtu ispaaltii akka ta'u taasisna akkamitti dargaggeessi Oromoodhaa akkaanii fi diinagdee keessa seenee dalagatu taasisna akkamitti barattoota Oromoodhaa biyya alaa baasnee akka baratan taasisna arrallee iskoolaariin biyya alaa deemu jirtu eenyu liistii laala deemaati naannoodhaan akkamitti ilmaan Oromoo qeyroo tana if dura ceesisuu dandeenya ta'eddu namni warni irra walloluu qabnu tana jireenya saba keenyaa jijjiiruu irratti jireenya ummata keenyaa jijjiiruu irratti akkamitti Oromoo Finfinnee keessatti abbaa lafaa goona akkamitti Oromoo abbaa qabeenyaa goona akkamitti Oromoo abbaa diinagdee goona akkamitti Oromoo abbaa dukkaanaa abbaa fooqiidhaa abbaa minibaas hedduu Finfinnee keessatti baasa hedduu نجد أداء كيس سيناني أكادت أورومو في فيني خنا خيس تفجارتي سوسو قرد له جاساتن جاسانا كوانا بروان قر رافورم توت إفيف مالك أريو إفيف ولي رت دلقو إفيف جما والكوفستي عنكو كبر شوف شو ماله وان أمة خينيا خيس لا في هذا الدين إسا مولي ساجران تكلين نجرتو هنكنا قدّات أجراء يجوا كمان هنكنا قدّات أجراء يجوا كن سراو كبا ورّا خنا خيسة جزين جو ورّا هدودي أمتها أبو أكجر تنين بيها إسن الله لتوتم ورّا واجرو ODP هجان وفي الرابطي لمن تنا خيسة جبار راخاسة هنگا أنا تخنين أكيد لفوتا غرغرا خنين ديمي خيسة ورّا هدودي سباق أبو ورّا لالا سباق أبو ورّا أمتها خنا كم جرين جساني جرجة جنا ما قلقلة الراك وفي حجته أكجر تنين بيها تون إسن الله لتو خراني رجرتن خراس الريدات ورّا أنجوا فصنتين أكمل أورومو تنا لقمان شيء نجتني ركضتن ورّا جزء أبولي لما ولي لولن دابا في دابا أصلا جن أورومو لما ولولي كمي ولي ترارسين أبولي لما كني تني ركضتن ورّا جزء أورومون خرمله أكمله ولالت أكمل أورومو تنا ولي تيجي نجتني ريبة أبدن ورّي حدود دي سواسن لقاد أنك أبدن قدينو تخيسا أنا عليه خيسا في شافه موتوما خيساس بكجرتن هندتو
isin argeen jirani jirtan isin ilaallatu homiin kiyya kalaallatu warra dhukkuba OPDOdha baadhatee kaansarii OPDOdha baadhatee ODP balleessuudhaaf deemaa jirtan dhukkuba keessan wajjin ODP raachibaa sagantaa ummataatiif fi qabsoo ummataa kana faalurraa if qulqulleessaa isiniin jenna irra deddeebina isin himnaa jechuudha dhugaarraa wanniif booda nu deebisu taa'u takka illee hin jirtu haqarratti hawalii tumsinu haqarratti hawal dura dhaabbannu cubbuudhaan wal dura dhaabbannu haqarra wal deeggara yoo tana ta'uu baatte karaan tokko kadhayinullee hin jiru jechuudha tun sirriidhaan beekamuu qaba ilmaan Oromoodhaa lafa jirtanirraa karaa Finfinneetti galaa karaa Finfinnee Oromoon bakka jirtan hundarraa karaa Finfinnee heera guuttadhaa fudhadhaa warra lafa akka gaariitti Finfinnee keessa gurguru jiru lafa akka gaariitti wanta oofaa jiru hundaa'u firraa dhorka firraa ittisa arraaftanaan isiniin jaa sagantaa biraatiin hanga walitti dachaanutti guyyaa gaarii na qabadha salaamu alaykum